Gadda qabnus gadda qabnu miidhamni waldaa kanaa kan keenya akka ta'e isa kan ibsina. Erga kana ibsinee booda Waaqayyoon hin kadhannaa. Erga Waaqayyoon maatii kan kadhanne booda immoo waan kiisii keenya keessaa qabnuti achi as baaneeti iddoo kanatti dhufneeti kana irraawwanna jechaadha. Kan akkaataa kanatti beekuun keenya baay'isee gaarummaa qaba. Waaqayyo abaarsa kana kan nurraa kaasus kana Waaqayyoon kadhachuun keenya dirqamaadha. As qofatti miti mana keenyatti gaafa gaddus Waaqayyoon kadhachuun baay'isee barbaachisaadha. Amma gadda qabnu daqiiqaa tokkoof mataa keenya gadi qabanneeti ibsina. Gaddi keenya kun Waaqayyo biratti dhaga'ameera. Amma immoo kadhanna. Lubni Tafariin waa'ee amantoota sanaatiif waa'ee maatii sanaatiif Waaqayyoon nuuf hin kadhatu. Egaa salphaa miti waldaan hojjettoota wangeelaa qabdu dhabuu luboota naannoo jaarsolii qabdu dhabuu jechuun gaddamamii akka inni ta'e kana beekuun baay'ee gaarummaa qaba. Nutti dhaga'amuu qaba. Kanaafiyyuu Waaqayyoo amantoota waldaa sanaatiif jajjabina akka inni kennu akkasumas immoo maatii kanaaf maatii warra wareegaman kanaaf akka inni jajjabina kennu akkasumas immoo iddoo adda addaattis jira. Rakkoon kun iddoo adda addaatti jira. Waldootii amantoota kan biraa keessattis jira. Isaanirras ga'eera. Kiristaanotaadha. Kanaafiyyuu isaaniif Waaqayyoon gabaabsanii keessatti nuuf kadhanna. Kadhanna. Yaa Waaqayyo gooftaa keenya ati gooftaadha. Wanti si jalaa dhokate wanti harka kee jalaa miliqu hin jiru. Daddarbaan keenya, gaddi keenya, balleessaan keenya, dogoggorri keenya fuula kee duratti argameera. Si galchuu hin dandeenyu. Si jalaa haguugnee ba'uu hin dandeenyu. Ati beekaa. Araaraan nu ilaali yaa Waaqayyo. Araaraan biyya keenya. Kunoo fuula kee kanama kana. Dhalli namaa biyya lafaa kana irratti dhalatee guddatee bara baraan hin jiraatu inuma du'a beekna. Garuu yaa Waaqayyo ati toora isaa yeroo isaa bakka isaatti hojjetta. Wanta sammuu namaa miidhu wanta jireenya namaa miidhu hojjettu. Kunoo yaa Waaqayyo waldaa keessa tolfatanii jiranii gooftaa billaa fooniitiin ergama fooniitiin waldaa keessatti kan dhumaniif si kadhanna. Gooftaa keenya ilaa wangeelaawiin kun mucaa qaba, haadha manaa qaba, obboleettii qaba, obboleessa qaba. Dhukkubsatee jennaan fedha Waaqayyooti jedhan miti. Lola dhaqee daarii lolaarra jira miti. Yaa Waaqayyo utuu mana kee kiyaasii waaqeffataa waaqeffachiisaa jiru utuu illee yaa Waaqayyo barumsaan nu geeddaree nu wajjin mana kee tajaajiluu malu fuula sabaa duratti iddoo aarsaati waaqeffamtu iddoo cuuphaan qulqulluun itti geggeeffamu iddoo itti kennaa qulqulluun itti kennamutti dhiigi isaa dhangala'ee madaa nama baay'ee ta'eera. Ijoolleen isaa ijoollee kooti. Ijoolleen isaa ijoollee saba kanaati. Abbaa isaanii mana kee keessatti qabani. Warri jaarsolii waldaa ta'anis ijoolleen isaanii mana kee keessatti abbaa isaanii qabani. Mana kee keessatti yaa Waaqayyo haadha manaa kee jetti ta'a haadha manaa qabani. Obboleettii dhabani. Yaa Waaqayyo waldaa kana biyya sana ilaali adaraa. Ameen. Saba achitti waaqeffatu ilaali adaraa. Ameen. Attamitti dhiiga namaarra dhaabatu dhiigi kee dhangala'eera. Attamitti dhiiga namaarra dhaabatanii si faarfatu. Attamitti achitti deebi'anii kennaa qulqulluu kennu. Madaan kun guddaa nutti dhaga'ameera. Imimmaan saba biyya kana keessa jiru guyyaa har'aa sagantaa kana geggeessaa jiran waaqarraa ilaali. Ameen. Ati ka'i mana keedhaaf. Ameen. Ati ka'i saba kanaaf. Ameen. Ati ka'i maatii gaddaamaadhaan golgoobame kanaaf. Ameen. Ati ka'i maatii Gara kee dhufan isaan madaa guddaan kan hin tafe sabachi keessaati. Firoottan isaaniidha. Yaa Waaqayyoo fira koo kunoo hundumaa wajjin barnoota galgalaa barachaa jira inni qalame. Baradheen nama ta'a jedhee baradheen tajaajila jedhee jira malee nan du'a jedhee hin jiru. Ilma Waaqayyoo dubbii ana nutti hin dhiisin. Waraana mana kee irratti baname kana nurratti hin dhiisin. Ati jaabaasaadha. Ati gumaa baasaadha. Kunoo gumaa baasuun dhufe warra hidhamanii kun dhufe. Nuun jette har'a ganama warra jaamanii jabanuun dhufeette. Ilaa mana jaame kana hin agartaa. Qe'ee jaame kana hin agartaa. Waldaa jaame kana hin agartaa. Saba jaame sana hin agartaa. Amantoota jaaman sana hin agartaa. Haadha ijoollee jaaman sana hin agartaa. Abbaa jaame hin agartaa. Buleettii jaame hin agartaa. Maqaa gooftaa Yesuusiin guutuu miilla keetii mana sana kee nuu dhaaban. Ameen nuu dhaabadhu. Niqee Maariyaam fa'aa qe'ee Maartaa fa'aa keessa dhaabatte nuu dhaabadhu. Hin gootaa maqaan kee haa ulfaatu. Kadhata keenya dhaga'i. Gadda keenya kana fudhadhu. Deebiitti nuu kenni.